Humni Qilleensaa Itoophiyaa Shira seenaa xaxamaa TPLF fi Asmaraa gidduutti ijaaramee daqiiqaa muraasa keessatti daaraa godhee jira. Ho'iinsi inni jalqabaa fi onnee Shira kanaa dhabamsiisee naannoo magaalaa Maqalee bakka addaa Serawat jedhamutti raawwatame. Iddoon kun kuusaa meeshaa waraanaa idileen turre. Inni wiirtuu loojistikii kan meeshaaleen Eertiraarraa dhufan itti kuufamanii gara dirree waraanaatti raabsaman ture. Humni Qilleensaa Itoophiyaa Dirooniiwwan isaa warra qulqullina olaanaa qabaniin kuusaa kana guutummaatti daaraa godhee jira. Inni lammaffaa fi hunda caalaa mudhii loojistikii diinaa kutee naannoo Saba Andartaa keessatti kan raawwatamedha. Humni Qilleensaa Itoophiyaa akkamitti haleellaa diroonii kana qulqullinaan gaggeessee iccitii isaa bal'inaan qabannee jirra. Gareen hidhattoota Tigraay TPLF haleellaa diroonii kana hordofuun ibsaa baasaniin sagalee boo'ichaa dhageessisaa jiru. Samii Tigraay irraa rukuttaan bakka sibiilaa yeroo dho'u waraanni waraqaarraa fi lallaba miidiyaa isaanii guutummaatti daaratee jira. TPLF maaliif ibsa gaddaa baasee bal'inaan ni dhageessu? Handhuura Gaanfa Afrikaa keessatti obomboleetti ji'oopolitiksii hamaatu gaggeeffamaa jira. Morkiin irraa kun waraana idilee daangaarraa miti. Kuni morkii ujummoo argansuu fi sodaa jireenyaa Itoophiyaa fi Eertiraadha. Har'a biyyoonni kun zoonii balaafamaa keessa seenanii jiru. Rakkoo xaxamaa kanaaf Inistituutiin Dhimma fi Nageenya Itoophiyaa dhugaa dhooftu kan saayinsii waraanaa fi eegumsaa biyyaalessaa guutummaatti of keessatti qabate tokko mootummaaf dhiyeessee jira. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii kanneen bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayikii gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraatiin. Yooyaa ashamaa harkafuuni kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Osoo addunyaan ija dhiphinaatan waraana abbaa giddu galeessaa fi rooba misaayilaa qofa daawwattu handhuura Gaanfa Afrikaa dachee Kaaba Itoophiyaa keessatti obomboleettiin waraanaa teekinooloojiidhaan durfamu kan madaallii ji'oopolitiksii naannichaa guutummaatti raasu tokko dho'ee jira. Waraana har'aa loltoota miiliyoonaan lafoon bobbaasuun osoo hin taane ija saatalaayitii qulqullina diroonii fi olaantummaa qilleensaadhaan injifannoon gonfatamaa jira. Guyyoota darban kana sa'aatiin 0 labsamuudhaan humni qilleensa Itoophiyaa Shira seenaa xaxamaa TPLF fi Shaabiyaa gidduutti ijaaramee daqiiqaa muraasa keessatti daaraa godhee jira. Mee dhugaasuu kanneessaa fi xaxamaa kana gadi fageenyaan ilaallu. Waggoota 20 ol diinota dhiigaa kan turan har'a garuu kaayyoo Itoophiyaa diiguu jedhuun dachee Asmaraa fi Maqalee gidduutti gaa'ila dantaa kan raawwatan TPLF fi Eertiraan waraana bakka bu'iinsaa haaraa banuuf qophii xumuranii turan. Tarsiimoon Asmaraa ifa ture TPLF fi finxaaleeyyii faannoo meeshaa waraanaa ammayyaawaa hidhachiisuudhaan dachee Itoophiyaa keessatti dhiiga dhangalaasuu fi mootummaa jilbeenfachiisuudhaan garuu isaan waan tokko herrega keessaa hin galchine. Innis ija samii Itoophiyaa isa halkan dukkana keessaa seentimeetiraan adda baasee arguu danda'uudha. Ho'iinsi inni jalqabaa fi onnee Shira kana dhabamsiisee naannoo magaalaa Maqalee bakka addaa Serawat jedhamutti raawwatame. Ija waraanaatiin iddoon kun kuusaa meeshaa waraanaa idileen turre. Inni wiirtuu loojistikii kan meeshaaleen Eertiraarraa dhufan itti kuufamanii gara dirree waraanaatti raabsaman ture. Humni Qilleensaa Itoophiyaa dirooniiwwan isaa warra qulqullina fiixee qabaniin kuusaa kana guutummaatti daaraa godhe. Ho'iinsi Serawat kun TPLF'f kasaaraa sibiilaa qofa osoo hin taane kasaaraa xiinsammuu isa guddichaa ta'ee bakka baay'ee amansiisaa fi dhokotaadha jedhanii of tuulanitti qilleensarraa yeroo asii gadi rukutaman abjuun isaanii qabrii seeni. Wanti hunda caalaa masaraa Asmaraa fi Maqalee hirriba dhabsiisee garuu dhimma teekinooloojiiti. Eertiraan haleellaa qilleensaa Itoophiyaa kana sodaachuudhaan sirna ittisaa qilleensaa lafa jalaan gara TPLF'tti dabarsitee turte. Ija saayinsii waraanaatiin yeroo ibsamu tarkaanfiin kun sirna ittisaa qilleensaa diinaa dhabamsiisuu jedhama. TPLF fi Asmaraan sirna ittisaa kana fayyadamanii samii Tigraay da'oo sibiilaa gochuuf yeroo abjootan humni qilleensa Itoophiyaa osoo isaan ija hin banin dura daqiiqaa muraasa keessatti sirnicha guutummaatti barbadeesse. Kuni gootummaa qofa osoo hin taane herrega waraanaa isa fiixeedha. Diina jalqabaa ija jaamsan sana booda onnee isaa waraanan. Haleellaan inni lammaffaanii fi hunda caalaa mudhii loojistikii diinaa kutee haleellaa galgala sa'aatii 9 hanga 11tti naannoo Saba Andartaa keessatti raawwatamedha. TPLF'n meeshaalee waraanaa gurguddoo Eertiraarraa dhufan akka hin mul'anneef dachee jalatti awwaaltee dhoksitee turte. Garuu teekinooloojiin diroonii Itoophiyaa inni ammayyaawaan dhagaa fi biyyeen gowwoomfamuu hin danda'u. Iji hawaa kun meeshaa dhokfame sana seentimeetiraan adda baasee ibidda bakakkaa itti roobsee daaraatti makee kuni ergaa suukanneessaa tokko qaba. Dachee Itoophiyaa keessatti bakki isin dhokattan tokkollee hin jiru. Lafa jala seentan gaararras baatan iji keenya isin argee harki keenya isin qaqqaba.
Mee amma dhimma riqichaa dhiyeessii kanaa haxiinxalluun konkolaataan meeshaa waraanaa hedduu fe'ee Eertiraarraa gara naannoo Tigraayitti imalaa ture kallattiin daaraatee jira. Waraana keessatti sirri jabaan tokko jira. Waraanni oomisha rasaasaa fi meeshaatiin osoo hin taane daandii loojistikiitiin mo'atama. TPLF'n humna lafoo hagamiyyuu yoo qabaatte yoo rasaasnii fi boba'aan asmaraarraa dhufu haleellaa qilleensaan gubate humni sun guyyaa muraasa keessatti ofii isaatiin harka kennata yookaan ni bittinna. Itoophiyaan zoonii du'aa daangaa Eertiraa fi Tigraay gidduutti labsitee jirti. Amma booda eegumsaa xiyyaara yookaan karaa lafoo kamiyyuu yoo dhufe samiirraa qiyyaafatame ni barbada. Mootummaan Eertiraas ta'ee faannoon dhugaa kanaan akka hubatan akeekkachiisni dhuma ifatti kennamee jira. Iyyin ragaan waraanaa fi dippiloomaasii kun dhugaa tokko mirkaneessee jira. Asmaraan mormitoota keessoo TPLF fi faannoo fayyadamuun Itoophiyaa diiguuf abjuu ishee yeroo abjoottu raayaan ittisaa biyya Itoophiyaa immoo madaallii waraanaa kanaa qilleensarraan garagalchee jira. Tarsiimoon Asmaraa inni waraana bakka bu'iinsaa amma ibidda xiyyaaraatiin daaraa ta'aa jira. TPLF abdii ishee inni dhuma yeroo jalaa cufamu madaalliin siyaasaa fi waraanaa guutummaatti akka harkaa ba'e hubattee jirti. Waraanni har'aa qawwee diinaa caaluu osoo hin taane teekinooloojiidhaan ija diinaa jaamsuu fi kokkee loojistikii hudhuu ta'uusaa humni qilleensa Itoophiyaa qabatamaan agarsiisaa jira. Magaalaa Maqalee fi naannoo ishee irratti haleellaan diroonii roobuun isaa qorqii xaxamaa TPLF fi mootummaa federaalaa gidduu jiru dhukaasarraa gara dhumaatti oofaa akka jiru ragaa ba'a. Ni walitti bu'iinsa idilee yookaan dho'iinsa tasaa miti. Kuni waraana madaallii dippiloomaasii fi loojistikii guutummaatti ifatti mul'isaa jira. Hagayya 2026 guyyaa kaameraan dirooniiwwan raayyaa ittisaa biyyaa dachee Maqalee irratti xiyyeeffatanii dho'iinsa jalqaban akka aangoonni TPLF kanneen akka Amaanu'eel Asaffaa fi Dr. Abrahaam Agos jedhanitti haleellaan kun manneen jireenyaa keessattuu naannoo Hawaltii, Moomonaa fi Kuwaa irratti kan qiyyaafatedha. Garuu ija waraanaatiin yeroo madaalamu masaraan Finfinnee diroonii doolaara miiliyoonaan lakkaa'amu kaasee mana nama dhuunfaa yookaan hawaasa idilee irratti dhukaasu. Tarsiimoon diroonii haleellaa qulqullinaa fiixeedha. Iddoowwan rukutaman kun kanneen iddoo jireenyaa jedhamanii qabaafaman lafa jalaan wiirtuuwwan ajajaa waraanaa kuusaa meeshaa fi iddoowwan hooggantoonni xaxamaa TPLF dhoksaatti itti mari'atan ta'uun isaanii saayinsii waraanaa keessatti ragaa ifaa kenna. TPLF'n akkuma aadaa ishee gaachana namaatti fayyadamtee meeshaa ishee magaalaa keessa dhoksuu fi sana booda yeroo rukutamu namoota nagaatu dhumate jechuun uummata idila addunyaatti iyyachuuf carraaqii gochaa jirti. Wanti hunda caalaa nama raasuu fi madaallii waraanaa kana ifa godhu itti fufiinsaa fi babal'achuu haleellaawwan kanaati. Haleellaan kun Maqalee qofatti hin dhaabbanne Hagayya 11 naannoo Allamaaxaa kibba Tigraay, Hagayya 18 naannoo Endertaa fi Hagayya 20 immoo Maqalee keessatti dhukaafame. Kuni ji'oopolitiksii waraanaa keessatti opereeshinii jajaamsuu fi jilbeenfachiisuu jedhama. TPLF'n torbanoota kunnan darban daangaa Sudaan shararriinaarraa eegaltee hanga Eertiraatti michuu barbaadachaa loojistikii fi waraana haaromfachuuf wixxifachaa turte. Mootummaan federaalaa immoo tooftaa qilleensarraa fayyadamuun osoo waraanni lafoo cimaan hin eegalin dandeettii TPLF hundaa dachee Tigraay guutuu irratti daaraa gochaa jira. Kuni ergaa suukanneessaa tokko dabarsa. Samii fi lafti keenya iddoon itti qophooftanii of tuultan hin jiru. Garuu madaalliin dhiphinaa inni guddichi waraana alaa kan osoo hin taane xaxama siyaasaa keessoo TPLF lallabaa afaaniiti. Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'elii fi hooggantoonni TPLF kutaalee waraanaa garaagaraatti qoodamanii aangoo waliin qooddachuuf yeroo lolanitti haasaa of tuulummaa daangaa darbee lallabaa turan. Mootummaa federaalaa ni kuffisnaa michuuwwan adda addaa qabna jedhanii dirree uummataa irratti yeroo dhaadatan madaallii teekinooloojii fiixee fi humna mootummaa faana of hin madaalle. Mootummaan Itoophiyaa haasaa kanaa akka labsii waraanaatti fudhachuudhaan waraana kana bakkuma isaa fi daqiiqaadhuma sanatti ukkaamsuuf dirooniiwwan roobsuu filate. Akka Dr. Abrahaam Balaay ifa godhetti TPLF nuuf isheetti waraana bantee dargaggootaa fi daa'imman waraana hin beekne akka baalaatti harcaasaa jirti. Dho'iinsi qilleensaa kun kallattiin TPLF deebisee gara holqa gaarreen itti oofuuf kan qiyyaafatedha. Walumaa galatti taateen kun addunyaa fi gaanfa Afrikaaf dhugaa seena qabeessa tokko ifa baasee jira. Waliigalteen Piriitooriyaa guutummaatti xaxamee waraanni haaraan labsamee jira. TPLF'n fonqolcha mootummaa keessootiin sirna bulchiinsa yeroo diigdee of tuulummaadhaan addunyaa fi mootummaa federaalaa namoota jechuun yeroo abjootu raayyaan ittisa biyyaa immoo madaallii olaantummaa qilleensaa fayyadamuudhaan abjuu sana daaraa gochaa jira. Waraana har'aa lallaba miidiyaa fi haasaa idileetiin mootamu inni dhukaasaa samii fi teekinooloojii fi ceerraatiin mootama. TPLF'n amma kiyyoo qotattee keessatti of argite dhiyeessii fi boba'aa dhabdee jilbeenfachuuf yeroo gabaabaatu ishee hafa. Gareen hidhattoota Tigraay TPLF haleellaa diroonii kana hordofuun ibsa baaseen sagalee boo'ichaa dhageessisaa jira. Samii Tigraay irraa rukutaan bakka sibiilaa yeroo dha'u waraanni waraqaarraa fi lallaba miidiyaa isaanii guutummaatti kufee dirree herrega waraanaa isa dhumaa fi haqaaratti ce'ee jira. Ragaaleen dachee Endertaa fi Maqalee irraa ba'an walitti bu'iinsa idilee osoo hin taane waraana xiinsammuu of tuulummaa daangaa darbee fi dhugaa lafa jalaa saaxila.
Mee dhugaa dhooftuu kanaam haguugii ololaa TPLF oofaa jirturraa mulqine haa ilaallu. Jalqaba irratti taatee aanaa Enderta ganda Daaraa keessatti mudatee haa daawwannu. Bombiin sadii qilleensarraa yeroo darbatamu lama dho'anii tokko osoo hin dho'in hafuun isaa gabaafame. Aangoonni TPLF midhaan namarraa ga'ee hin jiru jechuun ifatti ibsan. Garuu wanti hunda caalaa onnee namaa raasu deebii olaanaa godina kibbaa Tigraay obbo Kelelii Hagaazin kennedha. Inni osoma bakakkaan samii irraa itti roobu nuti jaarmayoota keenya cimsaa fi michoota keenya waliin mari'achaa jirra. Qabsoon keenya haleellaa dirooniitiin duubatti hin deebi'u jedha. Ija waraanaatiin yeroo madaalamu haasaan kun gootummaa osoo hin taane gowwomsaa fi dhiphina isa dhumaati. Biyyi yookaan gareen tokko samii isaa to'achuu dadhabee diinni fageenyarraa saatii barbaadetti yeroo qeesaa daaraa godhu michuu barbaadachaa jirra jechuun Kufaatii Loojistikii fi waraanaa agarsiisa. Tarsiimoon TPLF as keessatti fedha isaan humna qabatamaan ofittisuu waan dhabaniif waraana kana gara dhiibbaa dippiloomaasiitti jijjiiruuf wixxifachaa jiru. Michoonni isaan maqaadhaan kun qaamolee alaa akka Eertiraa yookaan Sudaan warra Itoophiyaa diiguuf TPLF akka meeshaa waraanaa bakka bu'iinsaatti fayyadamu barbaadanidha. Garuu shirri inni guddichi fi suukkanneessaan ibsa biiroo koominikeeshinii Tigraay kan Hagayya 20 ba'e kana keessaa dhokatee jira. Ibsi kun haleellaa diroonii magaalaa Maqalee Hawaaltii fi Kuwaa keessatti raawwatame kallattiin duguggaa sanyii wajjin walitti dhuuf carraaqa. Namoonni 13 miidhamuu isaanii eeree jira. As keessatti saayinsii waraanaa gaachana namaa jedhamutu jira. Humni qilleensa idilee meeshaa diroonii doolaara miiliyoonaan lakkaa'amu kaasee mana jireenyaa nama hiyyeessaa akka laayyootti rukutu. Tarsiimoon diroonii qulqullina olaanaadha. TPLF akkuma mala isaa waggoota dheeraa wiirtuuwwan ajajaa kuusaa meeshaa waraanaa fi iddoowwan hooggantoonni xaxamaa itti dhokatan kallattiin manneen jireenyaa uummata idilee gidduutti ijaaree jira. Yeroo meeshaan sun samiirraa qiyyaafatee rukutamu TPLF kallattiin kaameraa qabatee uummata nagaatu rukutamee duguggaa sanyiiti jechuun addunyaatti iyyaa kuni shira xaxamaa kan dhiiga uummata ofiitiin dallaluudha. Rafintaaliyyiin TPLF kunniin uffata cunqurfamaa uffatanii deebi'anii aangoo dhuunfachuuf yookaan biyyattii diiganii humna naannichaa ta'uuf yeroo yaalan kaayyoon isaanii inni guddichi madaallii uummata Oromoo lafarraa xaa'uudha. Waraanni Maqalee keessatti deemaa jiru kun morkii aangoo qofa osoo hin taane TPLF deebitee dachee Oromiyaa irratti gooftaa akka hin taane gochuu keessatti kellaa ibiddaa isa jalqabaati. Biyyi yookaan gareen tokko samii isaa diinaaf dabarsee kennee lafarra taa'ee taankii fi xiyyaara qolachuu hin danda'u. Olaantummaan qilleensaa raayyaa ittisaa finxaaleeyyii kanaan holqa gaarreniitti oofee ija jaamsaa jira. Handhuura Gaanfa Afrikaa keessatti obomboleettiin ji'oopolitiksii hamaatu gaggeeffamaa jira. Morkiin irraa kun waraana idilee daangaarraa miti. Kuni morkii ujummoo argansuu fi sodaa jireenyaa biyyoota lamaati. Dirooniin Itoophiyaa fi Eertiraa inni bara 2018 Asmaraa fi Finfinnee gidduutti mallattoo nagaatiin faayamee ture. Har'a guutummaatti diigame. Zoonii balaafamaa isa fiixee kan sa'aatiin zeeroo waraanaa yeroo kamiyyuu itti labsamuu danda'u keessaa seenee jira. Mee dhugaa kana gadi fageenyaan haa xiinxallu. Ragaaleen ifa ba'aa jiran akka agarsiisanitti mootummaan Itoophiyaa dhimma qaqqabummaa galaana diimaa dhimma boruu yookaan iftaanii gochuu dhiisee ajandaa tattamaa nageenya biyyaalessaa taasisee jira. Ji'a itti aanu kana keessaa Itoophiyaan duula dippiloomaasii hawaasummaa fi dhiibbaa ji'oopolitiksii bal'aa buufata galaanaa dhuunfachuuf eegaluuf jirti. Ija Finfinneetiin yeroo madaalamu biyyi uummata miiliyoona 120 ol qabdu. Diinagdeen ishee saffisaan guddachaa jiru dachee keessatti cufamee jiraachuun matumaan dandeessu. Itoophiyaaf galaanni diimaa fedhii daldalaa qofa osoo hin taane utubaa birmadummaa fi dhiigaa jireenyaati. Garuu madaalleen dhiphinaa fi dho'insaa inni guddichi Asmaraa keessa jira. Eertiraan hawwii Itoophiyaa kana akka gaaffii diinagdee osoo hin taane akka eeboo onnee birmadummaa isheetti aggaamametti ilaalti. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa ibsa jabaa fi dhiiga of keessaa qabu ifatti baasee jira. Uffanni doonii keenya daldalaaf banaadha. Garuu abbaa biyyummaan keenya matuma mariif hin dhiyaatu. Kuni afaan dippiloomaasii miti. Kun sarara diimaa daangaa waraanaatiin sararamedha. Eertiraan birmadummaa ishee waraana waggoota 30 fi dhiiga dhalootaatiin kan mirkaneeffatte waan ta'eef lafa qarqara bishaanii seentimeetira tokkoyyuu ijaarsa waraanaa yookaan abbaa biyyummaa biyya biraatiif dabarsitee kennuurraa waraana guutuu loluu filatti. Kanaafuu yaada rimeen Itoophiyaa fi yaada rimeen birmadummaa Eertiraa kallattiin fuulaa fi fuulatti walitti bu'uuf qarqara hallayyaarraa dhaabbatanii jiru. Haala xaxamaa zoonii balaafamaa kana keessatti Eertiraan harka marattee Itoophiyaan dhiibbaa yeroo umtuu daawwachuuf qophii miti. Asmaraan tooftaa waraanaa isa dulloomaa fi qaraa waraana bakka bu'iinsaa irra oolchitee jirti. Iccitiin guddichii fi seena qabeessas keessatti saaxilame tumsa Eertiraa fi TPLF'ti. Waggoota 20 oliif diinota dhiigaa kan turanii fi waraana kaabaa bara 2020 hanga 22 keessatti wal haxaa'uuf yaalaa kan turan humnoonni kun lamaan har'a madaallii Itoophiyaa kuffisuuf jecha harka wal qabatanii jiru. Kaayyoon Asmaraa baay'ee ifaa fi suukkanneessaadha.
Itoophiyaan waraana keessoo fi morkii mormitootaatiin dhiigdee laamshooftee sammuun hooggantoota Finfinnee dhimma galaana diimaarraa gara dhimma birmadummaa ofii tikfachuutti naanna'am. Waraanni xaxamaa TPLF Eertiraan qindaa'e kun waliigaltee nagaa Piriitooriyaa guutummaatti lafarraa xaa'e awwaaluu qofa osoo hin taane dachee Kaaba Itoophiyaa deebisee kellaa ibiddaa gochuuf kan aggaamamedha. Kuni madaallii ji'oopolitiksii keessatti eeboo Asmaraarraa ka'ee onnee Finfinnee waraanuuf furguggifamedha. Garuu rakkoo xaxamaa kanaaf furmaanni waraanaa fi siyaasaa maalidha? Instituutiin imaalaa fi nageenya Itoophiyaa dhugaa dhooftu kan saayinsii waraanaa fi eegumsa biyyaalessaa guutummaatti of keessatti qabate tokko mootummaaf dhiyeessee jira. Garaagarummaa siyaasaa keessoo dhiibbaalaaf balbala akka hin banneef mootummaan nagaa keessoo fi marii dippiloomaasiif dursa kennuu qaba. Kuni gorsa idilee miti, kuni doktiriinii jireenyaati. Seenaan waraanaa addunyaa ragaa ba'a. Biyyi tokko humna waraanaa hagamiyyuu yoo qabaatte yoo keessoon ishee wal dhabdee sabaa, amantii fi siyaasaatiin gargar dho'e inni alaa salphaatti seenee ishee laamsheessa. Eertiraan, Masriin yookaan diinonni Itoophiyaa biroo kamiyyuu yeroo Itoophiyaa waraanuu barbaadan kallattiin daangaa cabsanii dhufuu hin hawwan isaan hawwa keessoo biyyattii barbaadu. Yoo Oromoon, Amaar, Tigraay yookaan saboonni biroo wal dhabdee keessoo dhiisanii waraana siyaasaa minjaala mariitiin furatanii tokkummaa sibiilaa uuman diinni alaa kamiyyuu ija jabeenyaan dachee kana gooluu hin danda'u. Kanaafuu instituutichi xiyyeeffannoo mootummaa gara tokkotti naannessee galaana diimaa dhuunfachuufis ta'e Shira Asmaraa fi TPLF fashaleessuuf jalqaba mana kee qulqulleessi. Humna keessoo kee tokkoomsi, madaa uummataa fayyisi. Sana booda humna walitti qindaa'e kanaan diina alaa jilbeenfachiisi. Walumaa galatti ragaan suukanneessaa kun Gaanfa Afrikaaf dhugaa seena qabeessa tokko akeekam. Hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa dho'iinsa voolkaanoorraa ta'ee jira. Itoophiyaan fedhii bishaanii ishee sarara diimaa godhatteetti, Eertiraan ammoo abbaa biyyummaa ishee keellaa du'aa godhattee jirti. Biyyoonni lamaan zoonii balaafamaa keessa seenanii ibidda tokko qabsiisuuf waleegaa jiru. Shirri TPLF fi Asmaraan dirree waraanaa kana caalaatti dhiigaan faaluuf qophii xumurullee madaalliin dhumaa harka tokkummaa keessoo Itoophiyaa jira. Yoo biyyattiin wal dhabdee keessoo ofirraa dhiqxee teekinooloojii xiyyaaraa fi raayyaa waraanaa ishee ammayyaatiin Shira Asmaraas ta'e Fincila keessoo Daaraa gochuuf dandeettii guutuu qabdi. Gaanfa Afrikaa amma madaallii ji'oopolitiksii haaraa kan waraana kallattii yookaan dippiloomaasii xaxamaatiin olabamuuf deemu kana eeggachaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolama kanneen chaanala YouTube keenyaa faara taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Haga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.